Akkam nagaasaniin jedha kabajamtoota hordoftoota Oromoo Saamsang irratti nu hordoftan jechuudha. Egaan hordoftoota keenya har'a kan isin agarsiisu waan haaraya WhatsApp irratti dhufe tokkoon isin agarsiisa. Itti aansee gaaffii tokkollee deebisuufin yaala waan WhatsApp wal qabatu ture jechuudha. Kan isin agarsiisu jalqaba irratti WhatsApp irratti wanni dhiheenya gadalakeeffame waan baay'ee meeshaa ta'edha. Keessafu warroota garee irratti admin taane yookaan bulchitoota garee taane haalan fayyada jechuudha. Akkasuma namoota garee gurguddaa qaban barnoota ergaa adda addaa achirratti dabarsan hin fayyada jechuudha. Innis maal yoo jettan garee WhatsApp irratti adminii malee yookaan warra garee san hoogganan malee namni biraa akka itti barreessuu hin dandeenye godhameeti jira jechuudha. Akkasuma immoo piroofaayilii garee saniitis ta'ee maqaa garee sanii diskiripshinii garee saniidha admin malee akka jijjiiruun hin dandeenye gochuun ni danda'ama jechuudha. Egaa kun waan baay'ee bareeda nu hilleen jechuudha kan dhiheenya gara WhatsApp dhufne. Sababni tokko wanni kun tolchameef jechuudha. Karaa nama WhatsApp irratti dhufe kun waan baay'ee mishaadha. Namoota garee keessa taa'anii barataniifis yookaan ergaa adda addaa eeggataniifis nagihaan jeequmsa tokko malee barnoota isaanii yookaan ergaa isaanii fudhachuu danda'u. Akkasuma immoo warroonni garee irratti adminii ta'anis namoota amma garee irratti hin barreessinaa jedhanii wal jeequrraa bilisa ta'u jechuudha. Egaan hordoftoota keenya karaa nama isin agarsiisu kanaan warroonni garee irratti admin taatan sirreessuu dandeessu jechuudha. Akka namoonni achi keessatti hin barreessine na wajjin tura. Hordoftoota keenya karaan baay'ee salphaa jechuudha. Jalqaba WhatsApp makeenya seenneetiin garee keenya san bira dhaqna. Maqaa garee keenyaa irratti tuqna jechuudha. Itti aansuudhaan asirratti ogee kanatti koo gad deemne. Egaa kan itti dabalame guruupii seetingis kan jedhu isa kana isa irratti ni tuqna jechuudha. Asirratti waan sadii nuuf fide jechuudha. Inni tokko edit group info kan jedhudha. Inni jalqabaa kun yoo irratti tuqne asirratti waa lama agarra jechuudha. Inni gadii kun all admins jedha. Inni jalqabaa all participants jedha. Inni jalqabaa kun yoo isa irratti tuqne namoonni garee keessa jiran hundinuu piroofaayilii fi maqaa garee fa'a jijjiiruu danda'a. Yoo isa gadii kana irratti goone garuu warra admin tahan malee namni biraa maqaa gareettis ta'ee piroofaayilii jijjiiruu hin danda'u jechuudha. Kanaaf nuyi isa irratti gooneti san booda okee jennaan jechuudha. Itti aansee kan jiru send messages kan jedhutu jira. Garee irratti ergaa erguu kan jedhudha. Kanatu baay'ee murteessaa jechuudha. Garee irratti namoonni waan adda addaa kan barreessineef isa only admins jedhu kana fayyadamna jechuudha. San booda garee keenya irratti namoonni waa barreessuu hin danda'an jechuudha. Inni dhuma irratti jiru immoo edit group admins kan jedhu kun asirratti nama barbaadan irratti tuquudhaan as gad irratti raayitii tana yoo tuqtan admin ta'u jechuudha. Egaan hordoftoota keenya kana fakkaata. Itti aansee wanti isinitti agarsiisu gaaffii tokkotu jira. Messenger irratti dhufe gaaffii salphaa waanuma ta'eef hin deebisa jedheeti. Akkas jedha gaaffichi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkaan jechuu barbaade WhatsApp irratti appilikeeshina tokko malee akkamiin koodii irratti godhachuu dandeenya jedha jechuudha. Egaa gaaffiin kun barnoota yeroo darbe barsiise irrattiin wal qabata jechuudha. Fakkeenya telegiraam irratti osoo appilikeeshina tokkoon fayyadamne akkamitti paaswoordii itti godhachuu akka dandeenyu agarsiisan ture. Inni kunis WhatsApp irratti akkamitti akkas gochuu dandeenya kan jedhudha. Egaa WhatsApp orijinaala irratti appilikeeshina osoo hin fayyadamne koodii itti godhachuu hin dandeenyu jechuudha. Wanti kun gadi lakkifamne yoo kan gadi lakkifamu taataan jala appideet isiniif godha jechuudha. Inni biraan immoo WhatsApp GB WhatsApp jedhamu fayyadamne osoo appilikeeshina tokko hin fayyadamne koodii irratti hidhachuu dandeenyu jechuudha. Kanaaf karaan isaa immoo baay'ee salphaadha. Warroonni GB WhatsApp fayyadamtan karaa namas hin agarsiisuun koodii irratti hidhachuu dandeessu jechuudha. Warroonni ammoo GB WhatsApp hin qabaanne yoo karaa WhatsApp kiyyaatiin dhuftan liinkii isa itti daawunlood godhachuu dandeessan isiniifin kenna jechuudha. YouTube irratti waan GB WhatsApp kana barsiisuuf liinkii GB WhatsApp poosti gochuun xiqqoon ni dhorkama waan ta'eef gama WhatsAppiitiin yookaan gama Messenger'iitiin yoo dhuftan liinkii GB WhatsApp kan update ta'ee isiniifin kenna jechuudha. Egaan warroonni GB WhatsApp fayyadamtan koodii irratti hidhachuudhaaf jalqaba GB WhatsApp keessan banattu san booda asirratti tuqaa sadeen tananii tuqdu. Itti aansuudhaan lammaffaa irratti GB settings kan jedhu ni jira. Isa irratti tuqdu jechuudha. San booda asirratti gadi deemtu
asirratti torbaffaa irratti illoo kan jedhu ni jira. Isa irratti ni tuqxu jechuudha. Sambuuda tokkoffaa irratti torba tuqaa tokko jedhee enable passcode kan jedhu ni jira. Egaa isa kana jechuudha. Isa irratti tuqxaniitis sambuuda paaswordii barbaadde asitti galchattu jechuudha. Fakkeenyaaf ammani tokko tokko lama lama yaa jedhuuni ammallee irra deebinee galchina. Egaa haala kanaan amma koodiidhaan hidhatee jira jechuudha. Appilikeeshinii tokkollee osoo hin fayyadamne jiibii waatsaappii keenya fayyadamne bifa margaa jirtan kanaan koodiidhaan hiinee jira jechuudha. Koodii keenyatti galchinee seenuu dandeenya jechuudha. Egaan hordoftoota Oromoo Samsung barnoonni keenya kan guyyaa har'aa kana fakkaata. Yeroo itti aanu irratti barnoota ayyaa'ii baatu isiniif dhufuuf jira. Waatsaappii irratti, iimoo irratti, teeleegiraam irratti, feesbuuk irratti hattoonni yookaan namni isin duuba taa'ee isin hordofaa jiramoo isin hordofaa hin jiru kan jedhu karaa mirkaneeffachuu dandeessaniin isin agarsiisa jechuudha. Kanaaf barnoota isaaniis abdiin eeggadhaan isiniin jedha. Baay'ee galatooma. Barnoota itti aanuun hanga walgeenyutti nagayaan turaa.